Xayyitti tanaan dura uummata kadhachaa turre akka hin duune fiddee viidiyoo biree teetta yaa ilmaan na shaarmu keessan anatu gas hin deebisi. Laala akkasii masqala ofirraa qabdi laala. Masqala ofirraa qabdi. Masqala ofirraa qabdi. Masqala ofirraa qabdi. Masqala ofirraa qabdi. Handanat ila masqalii qabdii jedha sanuu ilma shaarmuxaa ilmaan Amaaraa qomaaxaa Mililik diqaalaa siin falafale Jimmaa keessatti. Birhaanee! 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 Nuti Oromoo irraa dhalanne ni beekta miti. Argitanii akkati safuu beekna nu viidiyoo namaa binnee finnee kotta laala hin jennu. Ilmaan nam Mililik safaarii isin Mililiktu sin dhalche. Bireessu kanatti dawwaltu an abbaa namni fedhe dhiise jechuu dawwaluu miti yoo inshaallah maleekaan gaara sanaa dhufee dhiise jedhani waan dhiisu hin qabu beektanii ani hin dhiisu waan akkasii hoo maleekaan gaara sanaa dhufee dhiise hin dhiisu viidiyoodhuma ishee naa ilaala guutuu isin mul'isu moo dhiisu mee viidiyoo kana amma. Isintu na barbaade. Abiyyi anatu gad deebise abiyyi keessan. Anatu mukatti naqe maal abbaa keessanii fiddan. Viidiyoon kun daqiiqaa 4 warabbal kaaba daqiiqaa arfan kana yoo isinitti mul'ise yaani waan addaa keessa hin galcha. Viidiyoon kun jechaadha. Daqiiqaa 4 guutuu daqiiqaa 4 viidiyoon daqiiqaa 4 sekoondii 20 wayi. Sekoondii 25. Mootii saree. Ana intalli Tasfaayee Taaddasaa siin jedha. Handeenaatin ani maaliin akka na tuqxan isin barbaada beektee akka karaa akka karaa naa baastas hin barbaade amma dhukkee isin irraa kaasa. Mul'isu moo dhiisu? Viidiyoo kan mul'isu moo dhiisu? Viidiyoo biraan itti mul'isu moo dhiisu? Mul'isu moo dhiisu viidiyoo kana? Osoo sammuu qabaattanii osoo beekaa qabaattanii nurraa isin hidha ture. Viidiyoo kana haa mul'isu moo haa dhiisu? Xiqqoo isinitti mul'ise tanan dhiisa. Viidiyoon akka kan intalattii taatan haqa qadhaafanii. Viidiyoon intaluma sirriitti intaluma. Isin shaarmuxoota ilmaan shaarmuxaa ilmaan zinaa isinii gale miti ilmaan zinaa. Sirriitti intaluma namni shurrubbee tuqe jechuun duute jechaadha. Sirriitti intaluma viidiyoon kuni ayyee nan dhiisa viidiyoo kana. Oromoo miti isin ilmaan Amaaraa ta'uu keessan isin beekna. Hin mul'isu. Maaliif? Ni gaha namoonni hedduun dhiisi jechaa jirtan namoonni hedduun asii inboxiidhaan kan naa dawwalaa jirtanis ni jirtu. Haloo! Banaa namichi re'ee. Bani gaa. Kottu gadi bahi har'a. Kottu gadi bahi ilma dhiira kajaamte surree kaayidhatte koo bahi gadi. Agartanii? Mul'isu moo dhiisuu? Ni mul'isi mul'isi mee kijiba. Dhiisi dhiisi. Obbole wallaahi dhiisu. Kobbee gadi. Isin Oromoo taatanii miti kan si wajjin jiraannu fakkeessuufi. Nama afaan Oromoo haasa'u dhiisiti Amaaraaf Tigree wajjinuu jiraachaa jirra jennee callifne maree Oromoo akka hin taane isin beekna yaa ilmaan qomaaxaa, yaa ilmaan budaa, yaa ilmaan xonqolaa. Isinii hima takka takkaan ta'e anatu gasin deddeebise. Warabbalkaa viidiyoo kana yoo mul'ise immoo wanni taatan miira addaa keessa hin galchu. Asumaan dhaamsi wanti sitti dabarsuu barbaadu obboleettii koo of kabajii of sirreessii taa'i. Of sirreessitee of kabajuu didde taanaan waan addaa keessa galaa jirta. Ati ana Biraanee miidiyaa irra na galchita? Ati ati shurrubbeen ana Biraanee miidiyaa irra na galchita? Ilma shaarmuxaa. Ani kan dhaladhe ilma Oromoo irraayi. Haadha Oromoo irraayi. Zariin kiyya Oromoodha. Yaa ilma Mililik Safaarii. Yaa ilma qomaaxaa. Si ima. Wallaahi viidiyoon kanaa miti viidiyoon hadha qofa naa dhufe viidiyoo abbaa meeqaa oli. Kan immoo beekadha an jimmaas bakka bu'ee dubbachaa hin jiru. An paartis bakka bu'ee dubbachaa hin jiru. Dhimma mataa koorraan dubbachaa jira. Ati maqaa kiyya dhoofte ummata jimmaa hunda walitti qabee mulluc sini godhaan. Guyya guyyaan liivi seena ummata jimmaa arrabsa. Baatee maccaa tuulamaa haga dhiinfama gaafattutti sin hin dhiisu ani. Ilmaan na shaarmuxaa jechuudha. Mataa koorraan dubbachaa jira waan ta'eef kanuma isinitti dhaamuu barbaada. Ni gaha. Dhaabe. Yaa uummata qoshaashaa sammuu hin qabne. Isin hin dhiisu. Baatanii isin Jimmaa keessa ka jirtan uummata Oromoo dhiifama gaafachuu qabdan. Qomaaxota ilmaan Oromoo ka ficcisiisu isin. Ilmaan shaarmuxaa jechuudha. Yaa warra karaarra guddattan. Warra abbaa haadha hin qabne. Ilmaan eenyummaa keessan hin beekamne. Bakka dhuftan isin hin beeknu bar. Sareewwan haadha rawu. Osoo onnee qabaattani. Ani ani ana dubartummaa kiyya na laalte afaan kiyyaa fi onneen kiyya dhiirummaa ta'e tana kiisi kiyya keessa si godhadha jechuudha. Dhukkee sin irraa kaasaan. Dhukkee sin irraa kaasa. Yaa bushti yaa ilma bushti. Odoo sammuu qabaatte viidiyoon tala Oromoo gadi hin baastu. Tanaan dura reediin faan poosti godhanii turan viidiyoo kana. Akka keetitti beekte jechuudha, ilma shaarmuxaa. Yaa haati kee mana buna jalatti si dhalte. Yaa ilma karaarra guddate. Yaa ilma Mililik. Takka takkan qomaaxa ta'uu keessan.